Hiriyaa akkanallee argee hin beeku. Wallaa otoo ani gaarii yaaduuf hamtuu natti yaadde jechuudha. Ani yoo namni kiyya nyaate malee kana malee nyaadhee hin beeku. Wallaahi lazim jechuudha. Garuu gara laafummaan kiyya hamtuutti jijjiirame. Gara laafummaan kiyya hamtuutti jijjiirame jechuudha. Wallaahi lazim an takka hamtuu namatti yaadee hin beeku. Bakka bakka hundattuu bakka geette hundattuu waa'ee kiyya haasofti jechuudha. Nama hundattuu waa'ee kiyya haasofti badduu takka na goote. Bakka waa'ee kiyya malee waan biraan dubbattu. Garuu namni garaa laafu hin du'ase. Wallaahi hin du'a namni garaa laafu jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa keessan fayyaa keessanii? Anillee alhamdulillah galata rabbi nagaan jira. Maaltu si boochisaa maaliif boottamna jechuun keessan hin oolu. Wallaahi garaa raafina rabbiin immoo hiriyaa akkanaan isinitti hin kennin. Wallaahi garaa jabaadha. Nama garaa jabaatutu bakka tokko ga'a. Nama garaa jabaatutu bakka yaa bakka bakka nama cimaatu jechuudha. Wallaahi garaa laafina. Garaa laafuu jechuun akka kiyyaa kana taatu jechuudha. Ani takka keeyrii nama yaadu malee sharri namatti yaadee hin beeku. Garuu immoo jechuudha. Namni faallaa kiyyaa ta'a. Namni hamtuun na hima. Gaariin tokkollee namni tokkos gaariin na himee hin beeku. Badiin badiin kiyya anuma waa balleessa anumatu bakka bakka hammeenya hammeenyaan na himan jechuudha. Kuni ani hiriyaa akkanallee argee hin beeku. Takkaa jalaallee hafee hin beeku. Waa hunda keessattuu garuu immoo hammeenyi isiin naaf qabdu hamni hamni isiin Hamni isiin natti yaaddu daangaa dabarfatee jira jechuudha. Bakkuma hundattuu anuma badii kiyya isiin nama akkanaati badooman na himti malee gaarinnatii kiyya na himtee hin beektu jechuudha. Garuu namni maaliif wallaahi lazim iddoo takkaa milii namaa cabsa jechuudha. Ani gaafan gaafan taa'ee ilaalu itaa nama akkanaati. Itaa namni gara laafu hin du'a. Wallaahi hin du'a namni garaa laafu. Anaa wajjin hin du'a. Anaa wajjin namni garaa laafu hin du'a. Garuu wanni isiniin jechuu barbaadu dhagaa obboleeyyan kee jechuudha. Ka biyya namaa jirtan jechuudha. Garaa keessan jabeeffadha. Kun hiriyaa tiyya hin jedhin kun maali hin jedhin dhugaa rabbii isin jedha hiriyaa jechuun si qaldi malee Si jeebti malee gaarii si hin yaaddu. Maaliif hamtuu sitti yaadde otoo ati gaarii yaaddeef otoo ani hamaa itti yaade nama akkasiitu namaa ta'a. Gisee ammaa jechuudha wallaahi laziim keessa kiyya kanatti baay'ee obsa dadhabe jechuudha. Takka argeen takka dhageen callisu takka hoo dhageen callisa lama hoo dhageen callisa garuu immoo sadaffaan immoo baay'ee ulfaata. Wallahi baay'ee ulfaata. Namni maaliif xiqqishuma isillee jechuudha. Xiqqoomallee maaliif siif hin yaadne? Kaleessa maal keessa darbe? Intalli kun kaleessa na duuka waa hedduu taate nuti nama wajji nyaatee wajji dhugee rakkoo hedduu dabarsee maaliif dhabame? Gaaf jettee ilaaltu bakka miira biraa keessa si galcha. Alhamdulillah. Waa hundumaa waa arguun gaariidha. Gaarii taatee namaaf yaaddee namni hamaa sitti yaadu waa yaaduun gaariidha. Hamaa taatee mul'achuurra gaarii taatee namni bada isin jechuutu gaariidha. Alhamdulillah. Gaarii yaaduun keeyri maafi ati har'a namni maqaa si balleessa malee rabbiin si maleekan si katabdi. Ati keeyrii yaaddus ati gaarii yaaddus ati hamaa yaaddus maleekan si katabdi. Sababni isaallee maaliif wanna ati guyyarraa itti ooltu guyyarraa itti bultu fakkeenyaaf yoo hamtuu yaada laqqe nama nama akka kiyyaatti wallaahi aziim garaa namaa namatti garaa namatti jabaadhee hin beeku jireenya kiyya keessattuu jechuudha. Namaaf yaaduu malee namatti yaada hin beeku. Garuu immoo waa hedduu arga jechuudha. Namni waa hedduu arga. Biyya keessa gizee taa'e waa hedduu argita. Gaafa ati mallaqa harkaa hin qabne, gaafa ati kophaatti haftu, namni sitti jabaata malee, gaafa ati mallaqa harka hin qabne namni sitti jabaata malee, biyya kana keessatti namni sitti hin laafu. Dhugaa Rabbii isin hin jedhe. Itoophiyaa keessatti yoo ati mallaqa harkaa hin qabaanne, ka biyya alaa jirullee si jibba. Wallaahi billaahi jechuudha. Hiriyyammaan ta'e ta duraan biyya alaatitti si leelliftee lubbuutiyya maaliitiyya siin jettu, gaafa ati biyya keessa galte si jibbiti. Na amana, bor itti dhuftee akka an arge kanatti arguuf jirta. Hiriyaa dhugaan jaalladhu, waa hunda, hicciitii hunda walitti himannu jechuudha. Isiin har'a bakka geette hundatti akka nama ani badaa guddaa dalagee, akka nama bakka gaarii nam hin jiraa miti. Nama badaa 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 akira irraa ta'ee naan jette. Maaliif namni inshaallah akka ani amma biyya keessa jiraadha. An tokkoffaa qabeen oo namni jedhu kanallee argee jira. Rakkinas argee arge. Wallaahi nama waan hunda argee jechuudha. Akkuma isiniin jedhe, qabeenyas argee jira, gammachuus argee jira, gaddas argee jira. Wannumti ani erga uumama kiyyarraayyuu wanni lafa kana irratti na mudatin hin jiru. Mudannoo kana hundumaa keessa dabarfadhee jira jechuudha. Mudannoo kana hundumaa keessa dabarfadhee ammas jiraachamaatumaan jira jechuudha. Akka ilma ani akka kiyyaatti jiraachaa jira. Jiruu namaan jiraadhu, jiruu kiyya jiraadha. Garuu namni lafa kana irratti nan jaalatu. Wallaahi billaahi dhiisa, hiriyyaan yeroo biyya ambaa jiru hiciitii hunda walitti himannu, waa hunda waliin jennu, keessa hunda walitti himan, wal galgala ganama, waan biraa dhiisa, galgala ganama otoo waliin bilbilin hin turru jechuudha. Garuu gaafa ani biyya kana galee, barumsa isinii ta'a qabadha. Gaafa ani biyya kana galee ila waggaa 2 eessa jirtaa kiyyan beektu. Higaa jechuudha. Higaa nagaa Rabbi ji'a 2, ji'a 3, ji'a 4faatti akkasitti na dubbifti. Hiriyaa akkanaan jechuun isii gantuu jedhamtu. Isii uf malee namaaf hin yaadne jechuudha. Garuu hiriyaan ammallee ka deebite maqaa si balleessitu. Anin jiraadha. Riskii kiyya jiraadha malee, riskii namaa waan kiyya nyaadhee dhuga dhabuu hin ciisa malee, waa'ee namaa wanni dubbadhu hin jiru, wanni namaa wal argu hin jiru. Ijoollee karaa keessatti gara miidiyaa kanarra wal bibbeeynu malee. Garuu namni kaleessa rakkoo hunda hojii dabarsitee keessa walii walitti himattee, bal'ollee xiqqollee walitti himattu, har'a ammoo maqaa si balleessa jechuudha. Har'a badduun ana taate. Isiin jabduu taate. Isiin haadha qabeenyati. Isiin haadha birriiti. Inshaallah nama kadhadhee bulaan jiru. Riskiitiyya nyaadhee bulaa jira. Kanamaa keessan galu. Naaqicaan jedhu. Maa jiruma kana jiraatti yoo taate, yoo na jibbite malee, garuu waan walirraa qabnu takka hin jiru. Isiin garuu dhugaa Rabbii isin hin jedhaa miti, maqaa balleessiin isiin na balleessitu daangaa dabarfate. An hiriyaa akkan maa jiraattidha. Inshaallah ani hin jiraadha jiruu kiyya, ammallee taanaan Rabbiin fayyaa naa kennu malee ani hin jiraadha. Jiraachuu hin dadhabu jiruu kiyya. Garuu hamma namni ati biyya ambaa jiraattee kabaja qabduu fi hamma biyya keessa teettee kabaja dhabdu garaagarummaa qaba. Gaaf biyya akkuma isin gaaf biyya keessa teette ni xiqqishaatta. Kabajni bakka Rabbiin kabaja sirraan buusin, garuu nama bira dhayxee nama san harkan kadhatiin malee, wallaahi billaahi jechuudha. Wallaahi billaahi. Aniin waggaa dheeraa hojii turre galata dhabee, bakka hiriyyummaan teenne sun baddee, namummaan kee nuti waliin qabnu, haasofni nuti waliin qabnu, jaalalli nuti waliin qabnu suni badee, har'a badduun ana taatee, hamtuun ana taatee jechuudha. Isin galee wallaahi akka gubadhee jechuudha. Garuu omaa miti. Nama arguunu biyya keessa teettee, gaafa biyya namaati galtee biyya keessa teettee waa hunda, waa amma callaa girdii addaan baafadhe jechuudha. Nama waa hedduu addaan baafadhe jechuudha lafa kanarratti. Dhugaa Rabbii isin jedhe, waa hedduu akkatti angulaalee addaan baafadhe, waa hedduu jechuudha. Namni ka biyya namaa jiru waan argu, ka biyya keessa jiru garuu waa hedduu arga. Hammam ta biyya ambaa jirtu yookiin foon kee ta'itti yookiin immoo nama biraa sitti, gaafa ati biyya galte, wallaahi laziin kammaan biyya ambaa jiru sun jechuudha. Hin taazaba ijoolleen biyya keessa jirtan jechuudha. Si tuffata. Isa malee namni hojiillee beeku hin jiru, isa malee namni mallaqa qabullee hin jiru jechuudha. Intalli kun nama rakkoo hedduu waliin dabarsine, garuu isiin akkamitti na hamanti isinitti fakkaate? Akka gaariin ani isiin gaariidha, ani hamtuudha. Isiin namaa yaaddi, an namaa yaadu. Har'a haadha mallaqaatii miti isin gara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fayyaan mallaqa caala sii haa galu. Fayyaan mallaqa caala. Har'allee ni jiraadha, borullee ni jiraadha. An har'allee haadha mallaqaati akkuma kaleessan. Borus immoo haadha mallaqaa ta'uuf deema. Abdiin kutan of duuban deebi'u. Kanammoo ni beekta jechuudha. Eenyu akka ani ta'e, nama akkamii akka ani ta'e, harka kennatuu dhabeef. Kanatu kana nama guba jechuudha. Ani badduudha jechuudha. Badduu daangaa hin qabne. Isinii galee yaada akkasii san keessa isii jira. Ani waan feete maa jettii miti, waan feete yoo isiin naan jette, wallaahi billaahi harka hin kennadhu. Harka hin kennan, harka kennuu hin jedha. Isuma gizee jireenya biyya maatii kiyya bira jiru, wallaahi ani nama harka kennatee miti jechuudha. Nama harka kennatee buluu miti. Uf danda'ee nama jiraatudha. Yeroo maatii kiyya bira jirullee uf danda'ee namni na beeka. Isiin mataa isiitiin na beekti jechuudha. Eenyu akka ani ta'e. Garuu har'a immoo ani badduu ta'e, isiin gaarii taati jechuudha. Isiin nama gaariidha. Ani hamtuudha jechuudha. Gin hiriyaa akkanaa qabaatu mannaa jechuudha. Wallaahi dhaba kophaa akka tafuutu caala. Gizee ammaa immoo hiriyaa maka jedhamu gonkumaa hin jiru. Na amana. Asuma irratti dhaabaa viidiyoo kiyya, hamma viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa na tura. Viidiyoo kiyya like, share, subscribe naa godhaa.